wajjinaa sa'u cufte immoo wanni ati saafi cufteef maalii jedhi Yaasminiin fakkeenya waanaa sun qabnaa miti wanni siifi saafi jidduu eegaafu mubaaraksitti bilbiluu eegalee qilleensi jidduu seene maalii jedhinaa gaafadhu baga dhufte tana bichaa gaafadhu. Okay, ati minuutii godhadhu takkitti Muzammil maal jechuudha? Okay, maal beektaa Nasri an waan kana dubbachuun barbaanne ture garuu agartee du'a dhoysanii maali awwaalan dhoysan jedhaniisa waan akkas jedhamu wayiitu jira. Saafii kiyyaati amma agartee ani dhugaa rabbii hamaa keellee hin barbaadu garuu basmara kiyya wayii irra buutee beeyte. Kanaafuu Jaasmiin siin osoo hin taane tiyya ta'uu dandeetti. Kana garaan akkasitti qurxiisi haa beekuu siin jechuu barbaadaan gabaabumatti. Wallaahi lammiin dhugaadha. Ati Nasri isaamii tan Yaasmin hin gaafadhu. Tamu baaraksan immoo waan biraattu jira na gaafadhu maafi mushkila. Ati ka mubaarak amma asuun jiru fagoo jira innuu kaas jiru yookiin hiikaa wal. Isi gaafadhu isa dhiisi isa lafa naa kaa'e isi na gaafadhu kabajama. Ta'isaa irratti warra koo qabu gaafadhee siifi Muzammiliin keessa illee amma filachiisee tokko qurxii keessan beektanii deemtan rakkoo qabu jedhu. Jaasmiin ati saafii maaliif cufteen maaliif itti jijjiiramte namni kun maasii godhe kana dura osoo nagaa waliin haasoftan maaf itti jijjiiramte? Saafii daqiiqaa 5 na eegaa hin dhufaa itti. Wallaahi laziim saafii fi inaan eenyu mubaarak amma inni jedhu kana isaan lamaanii mi addunyaan tun hundi osoo akkanatti yaate. Yaasmiin ta'ee nuti taati ta Muzammil taati. Saafii abboo kakate illee namni kun sila akkam goona rabbi sodaadhu. Laa duruma kakata akkanuma inni kakuun isaa koo baaxila. Saadaan qoyaan warra dhiisiti qona eeshee. Ummanni Oromoo kumni shan guutuun naa murteessaa turan. Sharri narra hidhatamaa ture waan kana eenyu fide laal. Waan kana ummanni Oromoo guutuun ragaa naa ba'a. Muciyoo tana eenyutuyyuu in jaaladha jedhee lafa kaase. Anaa fi ana qofa osoo namni tokkoon kaasin. Mubaarak in jaaladhaa kiyyarraan dhufee ana lakkooyisii reedii faarraa barbaadu. Nama hundi na bira dhufanii nussiisiisa jedhanii gaafa isiin natti siite arge Mubaarak. Muzammiliin dhiisii dagadhu yoo takka nama hin jirreetti amma waan nu bira jiruuf mala jechuudha. Muzammil akkanumaan haasawaa seegalee miti giin namni nuti haasaan fi muciyyoo tana jidduu galee Mubaarakiin qofaa akkam jedheen saafiin nama 60 gubbarra jaartii kiyya fudhate. Nama hunda beekaa Oromoon hundi kijiba osoo jedhaniin inni muciyoo tanaan jecha kana jedhe. Selesin Oromoo miliyoona meeqaa kana keessa ati fi Mubaarak illee Muzammil illee wanti takkitti narra haga wal fixan dubartiin meeqatu jira kabiraa takkitti walii dhiistanii tabiraa laallattanii? No an osoo jaannata keessa munaayizaan dhufte hin barbaadu. Eenyutu kaasee barre amma dhugaa dhibbaan dhibbatti Yaasmin hin gaafadhu ati. Namni miidiyaa kanarratti dura gabbaasee waan keessi barbaade sitti siiqe eenyu jettee yoo gaafatte jalqaba namni waan kana kaase ati jalqaba isa argite si Yaasmin. Naafi Yaasmin walumatti dhiyaanne akkanumatti fooloo waliin gaafa bismillaahi argitu isa argite. Ijoollee moollaayitiin faa biratti arge. Gastii moollaayit jala mana namaa aranii. Moollaayitiin jala dhaqee mana namaatti isii argee achumaan haala haasawa isii jala galee sagalee isiitii fi malmalee kanaan wal deeggarsiisu suuraa isii fuudhee wal bira kaayee yeroo isiin mana namaa tokko tokko seentu jala gubbaa taa'ee facaqasa. Osoon seenne bakka hedduu ka'a. Ilullee biraan dhayitii bakka takka takkatti incha qabadhaa suutumaa. Ijoollee biyya Ameerikaa fa'aa. Fooloo walirraa qabna namoota hedduudhaan. Kanaafi
for file majalaa jalaan osuma dhaqu naafiisiin gaafa tokko dirgim goote follow na goote. Ofiisiitii. Dirgim godhe akkuma awwalaa jaaladhee miti. Awwalaa keessa kiyya tokko buutemi. Yaasi magana akkuma isiin follow na gooteen follow deebiseef. Alaaxuul. I love you jedheen. Alaaxuul. Immediately. Assalaamu alaikum lesoman jedhin. Assalamu alaikum jedhe ka amala hafuun jedhaasan. Sun aadaa keenya waan ta'eef. Okay, Nasri amma jaar salaal amma nu Koo ina hin dubbatin jedhin kan xumurraan horkaa baddii dubbiin. Isarraa fuute anarrallee fuudhuu qabda walqixan oofuu qabda yoo inni qofti Hagana ila hagana wal isin hin dabarsu isin lachuu obboleewwan tiyya. Sigalee. Yes. yaa Kanaafiyyuu haga akira mucattiilleen abaluun jaaladha jettee ofiisiitii murteessuutti hin deemna garuu naamusuma walaa dhageeffannu bichaa waliin arrabsina isin walitti hin bu'ina dhugaa naamu hattu sigalee ammas biratti. laa namni Akkuma follow backii walii deebisneeni meena xumursiisi kan Muzammil akka nama guddaa ta'e. Wanni kun akkuma kiyya yoo dhugaallee taate anumatu dubbate osoo namni tokko hin dubbatin. Haqa rabbi beeka amma kaani qorannee irra geenna ishee. Yaa qoratte dhugaa keessani. Kana bar Mubaarak illee garaan isaa yoo qulqulluu ta'e dhufee ragaa ba'uu danda'a. Yaa. Adadumaan follow backii walii deebisneemi laayivii banuu eegalte mucoon tun. Ati jalqaba I love you jettee keessaan barreessitee fi achi deebi. Barreessee fiira. Isiin homaa sii deebiste. Na deebistee jirti isiillee salaamataa. Ishee. Kazaan gaafa ina argaa makiinaa kana keessatti abaaboo babbareeda kana qabattee ka isiirlee sosochootu bakka babbareeda kana illaala jaluma deema. Yeroo isin mana isaanii teettullee jaluma deema illaala ittuma osseenallee laaleen deemu beeki bira seenee taa'a. Yeroo isin karaa deemtullee bira seenee taa'ee bira ba'a. Tamaam yoo isin mana galtellee osoma suuta jennu osoma bubbullo jaalalli isin suutaan nagasseenuu eegale. Gaafa kaani daqiiqaa 30 bira turuu eegale. Sa'a tokko bira taa'uu eegale mana isii. Isiillee na biran dhuftii beeki yoo amma dhabanu. Amana keelles tiktookii keelleen dhuftii? Hin dhuftee hin seentee hin dhuftii. Hariiroon keessa dhufu gadi fagaateera jecha. Hin dhuftii bakka itti lapheen koosii eegalee. Osoma akkana jedhu gaafa ijoollee isaanii saafii jedhan hundi isaanii. Bira turaami ijoolleen obboleewwan qabde achi obboleewwan isii ijoolleen isaanii hundi mana keessa fiiganii saafii jedhanii taphatan. Isiillee ijoollee kana wajji taphatti Muzammil faate amma guyyaa tokko daqiiqaa 5 mana isaaniitu daqiiqaa 5 hin teettu inni illee dhaqee isii bira daqiiqaa 5 hin taa'u dhaqe hin seenaa mana taal jedhee bu'a angaruu sa'aatii itti fudhee anummaan ati beektu sun. Mana isii keessa taa'ee obbolaa isiitii wal baree ijoollee obbolaa xiqqoolee tabsiisee tamaam kana jaalan na godhe malee waan biraati miti. Yeroo dirbii qabaatee sirraa hafee akkas taatee osoo hin taane jaalalaaf jecha akkas kana hunda aarsaa kaffalte jechuudha. Jaalalaaf jecha kana hunda aarsaa kaffale. Gaafa aarsaa kaffaluuf deemu lakkoofsa isii natti kennuu didde mucoon tun. Mucayyoon tumi. Yasmin. Diidee waraarrattee kennu. Asumarraa waliin haasoinaa. Tiktookii irraa. Asumarraa wajjin haasoinaa. Kunoo hin jira barreeffamni na dubbisuu dandeessaa. Gamaa lakkoofsaatiin hin qabu jette lakkoofsa. Namni biyya guddatte jiru akkamitti biyyawwan Ameerikaa jiraachuu isii ijoollee Ingilifa haasawanii fi daa'imman irraa dhagee osoo isin gaafatin ijoolleen naan taphatte asiite. Tamaam. Yaa dhugaadha namni Ingilifa haasawu nama Ameerikaa bichaa jiru waan ta'eef. Laa sanbichaa fi miti. Sanbichaa osoo hin taane ni beeku ijoollee achi dhalatan waan ta'eef haalli haasawa isaanii gasti achi jirti Ameerikaa jirti jedhanii warsuu eegalan. Anillee ijoolleen yeroo iskuulii dhuftu waan alaabaa minaamina kana qabattee deemtiin faamaa jechuu. Isii immoo guyyaa tokko qate qoradhee waan adda addaan beeku ijoollee marraa hubadhe malee jechuu.
Kanaaf amma gaafa wayii asumaana mo'itti bilbilee baagiraawundi isii qorachuudhaa fi isii lakkoofsa dhabee mi lakkoofsa barbaada bilbilee beekan. Lakkoofsa hin qabnu jaan. Mana banadheetuma gabbee naa fidaa jedheen kaan. Mee wallaahi jedhe. Wallaahi. Miidiyaa barrammoo. Miidiyaa marra suuraa isii kaadde. Nama 2,000 irratti uummanni yaa'ee. Jamaal Godii faa hin hafne, Yaasin faa hin hafne, hundi isaanii namni tokko osoo nafin na bira wal gaanii. Kazaan anii fi isii walitti dhiyaachuu eegallee kunoo munaan azala jirtuun hin beeyti. Namni hundi warri biyya faranjii jiru nafne gaafa san. Waa warra Dubaay hin ta'e warri Dubaay rammee malee homaan dhufne hin haftanii isin. Ramadaaniin bicha dhufe. Kazaani baabaan Nuraddiin dhufe na fakkaate. Achuma muciyyoo kanaas namoonni baay'een eega dhugaan wanna jettee nutu akka lakkoofsa argattullee goona manaamin jedhanii akkuma isin na kabajan san namoonni baay'een ka lafarra na beekan waan kana mee isiilleen eegaa gana walitti dhiyeenna qabaattanii man isii seentee jette jedhanii warrummaan biyya alaa kun ganna buusan lafatti. Si xuree dhiifama illee. Sa'aatii nu gaggabaabsillee nama taraa eeggataara illee ganna isiillee gaafanna waan ta'eef. Lafa gannu buusanii osomaan isitti dhiyaadhee isii haasofsiisuuf deemu. Eedaa gurbaan kun dhugaaf jedhaa jedhe dhufee Mubaarak na jala barreessee gaafuma san. Koomentiidhaan. Lakkaa edaa inni akkuma isii itti argatu dhabee akkuma isii laayivii bantuu eegaa. Wayitii isii laayivii bante gastii itti argatee mudeetara natti kenni jeen. Mubaarak. Akkuma mudeetara isiin itti kenniteen immideetilee jala namasse. La hawla wala quwwata illa billah maasile namni. Achiin ka gurbaa saafii jedhamu kana jeen. Nama 60 niitii kiyya kaa wajjin jiraadhe na jalaa fudhate. Namni akkanaa badaan namni akkana nama miidhuun jiru jedheeni mucattii tana waan silaa ijoollee biyya nama wal jaalatu lamaan hin dubbanne mucattii tana dubbate. Mucattiin inni dubbatullee ati kinoo nama gaarii ta'uu kan kee nama gargaaru ta'uu nama sagalee ta'uu kan kee maan beektu isin miidiyaa irratti. Aboo Nasri reediyoo abbaa kiyyaa ka durii tokko dhagaa keessa keettee natti shaqqaltee keessaa dhumaan jiru nagaa ta'e. Taa'e ishii si fixee si dabarsiisa achi daqiiqaa takka keessatti. Amma saafii mataa hidhii yaada kee waliigalaa. Anamma waliigalatti Yaasminii waan tokko bichaa na gaafatta. Wanni Mubaarak isii bira kaa'ee sun waan sobaati. Waan biraa wanni isin narraa jibbite takka hin jiru. Yoo waan narraa jibbite qabaatte lafaa kaattu haati. Kun as keessa jirti dubbisa. Atillee qurxii beekuu barbaadda jecha. Eeyyuwaa. Waan jiru dhibbaan dhibbatti isinirratti lafa haa keettu. Lakkii waa itti siiqaa, lakkii waa ittiin siiquu. Dhibbaan dhibbatti murteessitee lafa kaa'uu danda'uudha qabu. Wanni Mubaarak jedheen kun immoo waan dhugaatii miti waan sobarraa gaafadhu isima. Maal akka gaafadha ayyaama ishee. Atamma hariiroon si'ii fi Jaasmiin jidduu jiru. Akkanatti eegalee sadarkaa kanarra gahee inumayyuu namni addaan na fageesse ateettu Mubaarakiyyuu malee Muzammiliyyuu miti. Muzammil akkanumaan si fokkoree malee qateettu jecha walumaa galatti. Kun keessaayyuu hin jiru baarra keessaayyuu hin jiru. Amma isa birallee dhugaa jirtu gaafanna muyyuutu godhadhu jalallee dubbateef. Muzammil haa ta'u maali inni wanti siif Jaasmiin hin jidduu jiru maaliif surree mataan baafadheteen saafii mucattiin ni jaalalaan sadarkaa kana waliin gahe. Dhugaan gama keetiin jiru maalinni. Jalqaba irratti saafin fakkeenyaaf ani gastiin baree jedha. Akkaataan inni itti baree fi akkaataan ani isii itti bare garagara. Kanumaaf jecha agartee akka inni hin fuune waan beekuuf agartee surree mataan baafadha jedhe. Fakkeenyaaf ani Jaasmiinin osoo diimtuuf gurraatti isiin argin abjuun na dhufte laal. Halkan abjuun warabbal kaaba dhugama. Halkan abjuun argee ganama sana agartee namunaan tun as jalan jirti. Ganama isin maan na dhufte. Hin beeku an Jaasmiin hin ta'u hin beeku.
Sambooda achumaa agartee akka bakka isii rabbitu naa kenne jechuu hin danda'an amma isii fakkeenyaaf. Kanumaaf an haasaa akka isaa sanillee lukaan itti taree keessa fiigee kana san hin jedhu. Dubbiin tun takkatti hin geettu dhalaan. Waan rabbi agartee waan rabbi godhe namni homaa takka gochuu hin danda'u. Akkasi garaa muradhu. Hai garaa muradhu son taane kanaafuu atama murteen kee maal inni abjumaan argite moo akka masaafiin isteeppiidhaan deemee fooloo gootee deebisee fi I love you jedheeni salaama gaafatee keessaa waliin haasanii bilbila gaafate kana siifisii jidduu waan qabatama jiramoo sababuma abjuun argite kana qofa. Anaafisii jidduu yaa wal hin beeyna fooloo akkuma agartee walirraa hin qabna. Miidiyaa irratti waliin dubbisnaa waliin agarra. Yaa guyyaa abjuun sun itti dhugoomtu eegaa jira nama gabaabumatti. Bareeda. Ayyee waan biraa waan jettu qabdaate waan kanaaf wal qabatee yaada kee. Ani wanni an jedhu gabaabsetumaan agartee saafii tokkochaa miti. Dhiirri addunyaa kana gubbaa jiru agartee bakka tokkotti yoo agartee sabamee dhufe yoo irrumaa haasa'e malee Jaasmiin tiyyuma taate. Sadarkaa kanaati maalirraa kaateeti konfidensii godhatte ofitti amanamummaan kun hundi? Nuti gaa waan rabbi taasisee itti amanna. Kanaafuu milkata isiin haa kennuu rabbi sanatti agarsiise waan ta'eef lolaan kenna akka isaa amma agartee nama isii beekumi kenna lolaan rabbii guddaa. Baay'ee bareeda galatoomii saafii dhageette waan inni jedhu Jaasmiin illee deebitee jiraatte waan si gaafadhu jira miyuutii barata deebuu keenyaa mirkaneessime Jaasmiin. Gadaabuusu bakka Jaasmiiniin yoon jiraanne Amir dubbadhu kaabadadhu miyuutii kee ergas jiraatte. Amma gama lamaaniyyuu dubbii gaafannee Muzammilillee waan gara isaa jiru dubbatee Saafiilleen dubbatee waan jiru ammoo waan hafe Jaasmiin irraa qulqulleeffannaa. Sorry guys. Rakkoo gabaabshee. Amma jalqaba waa'ee Saafii si gaafadha yaa dura ka himate Saafii waan ta'eef hariiroon siifi Saafii jidduu jiru maal inni maaliif mooditara kee Mubaarakii kennitee biloog goosistee namni kun jaalala sii qabaatu boruu si barbaadu argitee jirtaa maaliif telefoona kee hoo hin erginii fi nama 2,000 irratti jaalala sii qabu ibsuudhaaf jedhee dhufee suuraa kee laxafatee booyaa ture booda kinoo biyya garaagaraa irraa namni hundi walii yaa'ee tasgabbeessanii Dubaayii irraa bichaa namni tokko dhaqee sunuu Ramadaanii. Look, this one like ka number 1 ka je Mubaraki ati ka dute je sura ke toche inni kana ma ajjesu sobe kasi ajjesu ka je ani ka soda you know like Mubarak tu siin jedhee? yeah. Nama ajjeesanii siin jedhee? Kana ma ajjesa je sobe. Inni jati ki fuate oromo ka jata ma je like these people like big one is coming like I don't know ka oromo tochani ka barifama ani ka nagale mit Mubarakani ka ingilifana toche natti ka himate ka boy like tigisti to kesa islo ka era dubbate ni background isa gudda ka toche anabera so ani ka toche Mubarak ka ufu ka Saafin ka ufu ati ka dubba akkas dubbi toche akkasitti. Ati osoo waan tokko qabatamaan dhufii kan keetiin mirkaneeffatee Mubaarak siin jedheef jettee akkamitti? I don't know like too much people nurse like nanni heddu ka ufi like Mubarak ka boy ufi mana kiyya ufi ka boy ni ani ka du ufi ani ka oromo kana hin fe'u je ka inni
achi ka kootu je inni ka ufuu dide, you know? Ani ka malaka kate, I don't know, you know? Inni si jaalatee ka bu'aa ture gaafa sana. No, inni ka ana jaalate miti ka ufe ani haizoo ka je inni jaalaluman fe'u je ani du'uu fe'a je na huba unani kana hubatu hin jiru je inni. Ani hindu inni je no. Mubarak yee kaniti kiyya fu'atee Oromoo fu'uun fe'u ani sa'a kana ka lafa hafee jiru je jennaan oh sorry je ani ammoo ka sossobe. Warra afaan malee asaarte tan afaan Moronooti. Afaan warra saba Oromoo irraa gannatti alamee jaalan Oromoon nuun ta'uu ajandaa Oromoon barbaannu de warra irraa bahee keessaa tokko Jaasmiin dhiifama warri akkasiin hin taaneef. Eeshi saafee nuti kee banadhu dubbadhu. Oye, warra saba Moronoo kaati jette santu dogolamisiisa ishi. Ay komentii jedhan gaafa afaan malee asaarte naan. No ani ka Oromoo dubba umiti duuba ka isinitti hin gattu. No tokko afaan Oromootiif afaan Moronoolee tokko badhee gaduma nurraa achibaa waan ta'eef rakkoon qabu jedhe. Uumaa bara dheeraa ishi nasricho. Amma garma dubbii kennaatitti adeeminu kanaafiyyuu saafii kennu dhagaa jirta waan jiru mee ofii keetii atillee dhagaa jirta. Isiin waa'ee Mubaarakiiti amma jalqaba waa'ee keetiif Muzammilii bira hin geenne. Mubaarakii akkana jedhee naa barreessee waan jiru dhufee boo'ee natti mee jetti. Inni nama ajjeesa. Baramma naafi Mubaarakiin jidduu malee aslan Muzammil jidduu kana inni hin jiru iyyuu bar. Maaliif hin jiru iyyuu taajabbiidha jedheera walaayyuun. Muzammiliin dhiisi qoy jalqaba keetiif kan Mubaarakii qulqulleessinee amma inni immoo Muzammil laal Muzammili adeemsa mataa ofii kettiin dhufe qaba inni. Abjuu arge. Abjuu kana rabbiin na agarsiisee ganama ammoo abjuudhaan halkan argee ganama tiktokii irra argee waan kana rabbiin naa kenne namni kun ragaa mataa ofii qaba adeemsa mataa ofii qaba Muzammil akkaataatti jaallata ati sagalee dhageettee jaalatte Muzammil abjuun argee rabbitu naa erge jedhee jaallate akka maleekaate jechuudha sii galee. Kanaaf keessallachuu garagara waan ta'eef rakkoon qabu akkaataatti ilaallu qabna. Aya nama Yaasminii waan isin nagaafattan tokko nasrii kiyya waan maal barbaada waa'ee Mubaarakillee itti deebina. Yaasmin gaafan jaalesii dhiyeessu gaafan gabbee isii dubbisu gaafan mana isii turu gaafan isii bira dhaqee isii jala deemee isii bira wayitii isiin karaa deemtu makiinaan yeroo isiin garteetiin manatti galtu namni bira taa'u ana malee hin turre. Gastii isii keessa jira. Ana malee hin turre hin dhufan jarri kun hunduyyuu. Gaafa immoo ani hin jaaladhe jedhee ol baasee dubbadhe jarri kun hundi namni isii duraan hin beeknellee namni duraan isii hin jaalannellee har'a gartee abjuun argee tunitama gartee kalee muummichi ministeeraa haasawaa turan san hundi isaanii Mubaarak abjuun arge jea kun abjuun arge jea kun immoo jaalala namaatiin qoosuu jedhamu. Tamaam. Kun immoo ani aarsaa itti kaffale. Makin Mubaarak waan abjuun dubbanne walitti nu lallaaqa. Mubaarak iddoo inni ka jedhe saafiin nama gaarii miti lubbuu keetiifuu siin. Saafiin akkas jedhe Mubaarak. Yaa hin beeka waa inni jedhe. Saafiitti dhiyaatu barbaada. Barreeffama Mubaarak naa barreesse san amanee irraa fagaadhee jedhe. Namni biraa ture isii bira gaafa ani isii jala deemu gaafa isii jaaladhe ani mana isii ture san. Namni biraan ture. Isiillee si jaalatteetuma si waliin haasaa turte barbooda eenyummaa kee isa dhugaa itti manii jennaan si sodaatte mattiin. Kasiin jedhamu. Eenyummaan kiyya qulqulluudha kana siyyoo. Eenyummaan kiyya qulqulluu itti maa. Kun kan isiin jedhan kaabaraatama kati beeku abduu sii galee. Eenyummaan kan kee qulqulluu ta'u ani si beeka. Namoonni si beekan si beekan. Isiillee gaafa duraa si dhiyaattee ati mana isii keessa teetta waliin haasofta obboleeyyan isii dubbista hingoo aarsitaan. Walitti dhiyeenya keessan kana eega argeen booda inni saafiin kun nama akkanaati jedheen itti achirraa murtii ookee handhuun nama gaarii seetti dhiyaadhee waliin haasaa ture aadaa nama akkanaati jettee sirraa fagaatte saboota. Amma isin waan amma Mubaarak jeen kun waan sobaa waan taateef anaa fi muciyyoon akkuma duraatti walitti nu deebisaati isii waa gaafadhaa waan tokko yoo Mubaarak dhufu malee lakki isa wajjin haasa'u.
jechuun hin danda'u ila saafisi walitti deebiin jedhee hin danda'u maal inni rakkoon jiru jedhee rakkoo jidduu keessa hin jiru gaafadhee qulqulleessa malee walitti deebi'uuf dhabuu kan murteeffatu siifisiin lammaffaa nama si walitti deebi'oo jedhamu zambilii obboleessa kiyya namaas jiru namni kunillee si jedha ilma Oromooti. Nama si'ii adda illee na fakkeessa haqaan jidduu keessa lamaanii dubbatudha malee yoon dubbadha ta'e jecha. Amma rakkoon jiru isiin himtee erteera Mubaarak yoo dhufe amma isii waa'ee Muzambil hin kaafne yubar. Jidduu kana waan Mubaarak jedhe kana furaa jette. Malee waan biraa waan dubbatte hin qabdu isaa kanuma. Dubbii ta'an ulaati dubbii Muzambil keessa hin jiru. Kanuma. Okay, Yasmin. Yes. Ati koi saafii fakkeenya jecha namaatiin dhageettee osoo waan ofii kan keetiin argin Mubaarak qofti sitti mettee nama si jaalatu akka birraa fagaattaati. Listen, narsi kature dubbii kature ani ka inni dubbate ka ufani ani ka beeku miti ufanii mana kiyyaa firii saafii ka si fe'u jedhanii koomenti tochan. Mubaarak ka ufe osene my brother kiyya injira ufe kataa'e. Inna ka dubbii hedduu ka tochu inni ka ufuu dide guyyaa san. Nanni hundi saafini ka nama ajjeesaa ka je'ani ani ka saafii toche ka homaa ka tochine miti. Guyyaa tokko ka mana isaa ta deemee inni ka dubbate oo je'e okay ani ka suufii si bitaa je'e toche malee ka fiqiri ka inni je'e ana dubbii kana galee miti you know. Saafii qoyatti haasaa isii dhageeffadhee jaaladhee jette maal isiitu sii gala mafaan isii kanarraati gisee waliin haasa'u. Amma nasrii kiyya waa hundaa asirratti hunaasu isiisinaa dubbii isiin narraa fagaate. Haasa'u mayyuu afaan kamiyyuu dubbattee walii galte ati isii waliin gaafuma si jaaladha jettee jalqaba. Haasa'u afaanuma kanaa walii gallanaa fi isiin afaanuma isiin haasa'u kana. Annaa gala annaa ta'an. Okay. Waan jaalatan dhugaadha waan ta'an. Amma wanni isin jedha isinii galee isinii hiikuwan. Nuu hiikee seeraan akka nama yeroo dheeraa waliin haasa'eeti. Saafii bira dhaqee suufa ani suufa uffadhee taa'u jira. Ati gaafa sana. Isin achi durallee anuma bira dhufti suufa uffadhee taa'aara. Suufa kana ijoolleen naan qeeqaa turan. Kanuma laalteetumaan suufa tokko anas siif ergaa naan jette. Ameerikaarraa. Eeyywaa. Okay. Ani ka awwalaa irratti jira awwalaa mana isii taa'u jiraami yaana sadiki. Awwalaa dhaqee gartee osseene mana isii rafaa haraami. Nama 10 irratti nama 30 irratti nama 100 irratti. Inni fadhu sii galee. Namni nama jaalatu waan ifatu. Kanaaf gaafa isiin gartee uffata sii erga naan jette morulibsi urga guyyaa sanirraa antakkaa rafeen beeku jechuudha. Uffata san eddaa? No. Lakki jaalalumayyuu. As deemuu dide uffanni kaargoo gootee karaa deeme. Ka suufa je'ee. Uffata maaliif beeyta waan uffanni ta'e dhiisaa uffata. No, wait one more. Ka je'an nasi suufa ka nama du'ee bu'atee je'an nanni. Inni ka bo'e. Akka je'ee nageegaa turani. Jennaani ka haizoo kiyya obboleessa kiyya jennee friendin kiyya ka jettu nusi eegginaa. Ati ka hin bo'ini ka Oromoo gaggaasa tochi jennee ka deenneen. Ati Oromoo gargaari suufa nama du'ee kana sirraa baasnee ka haarawaa nuti si godhaa jettaniin isin. Yes, this one. Okay. Saafii atachi booda jaalalli isii numayyuu si cimaa dhufeesi? Achi ka ufee inni ka ajjeese. Achi durallee gaafadheera waan kana. Achi durallee okkoo ittimaa ture Yasmiin mana isii keessa taa'ee. Ka ajjeese. Achi duraayyuu ka obboleeyyan isiitiin wal barree. Ati nu toro gabaan ifadhaan taate ka ajjeese. Maal inni Yasmiin ati saafitti hime. Ati ka Mubaarak ufee inni ka nama ajjeesee ufumaa go'ataa ufumaa waa hunda tochaa si illee si ajjeesaa jee. Oh, this one jee. Suufni inni godhataa ture sun kan nama du'eetii jedhan. Kan nama irraa ajjeeseetii. Suufa kana nama irraa ajjeesee fataara si jedhee. Yeah. La hawla wala quwwata illa billah. Abu Oromoo ta'e nuti nagaru. Sila saafii ati aga waan kun hundi ta'u maaf natti himati nati Mubaarakii. Okkoo inni ani maali madharee anammas atillee nama guddaadha. Kana gartee nama guddaa kana dhaqee rakkisaa jeetumaan na ulfaate isa dhugaa dubbachuun. Wallahi namatti ulfaata abboo nama dhibaa kun wanta kana akkamitti akka dubbataniyyuu namni suufa aadaa suufa
Ani barka ajjeese saafiin nama ajjeesaa jedhee Mubaarakitti masa. Adaa inni kan jedhaa jiru suufni ati uffatte kun kan nama du'eetii jedhe namni hundi miidiyaa irratti. Jennaan suufama kanayyuu kan nama du'ee osoo hin taane nama ajjeesee irraa baafatee jedhee Mubaarak. Akkana jedheen dhaqee. Isiin osoo uffatan si ergitee ka Ameerikaa si ergasiin jette. No, because like kanani hundi inni is no good, like you know. And egirongo abe. That's it. Okay. Sana booda isiin amma sababa biraan qabu itti isaaf ilaali. Inni nama ajjeesee suufa irraa baafatennaan sirraa dheessee jetti sodaadhee bakka irraa fagaadhe san boodetti. Ikoo Mubaarakiin nuuf hidhaati waan kana akka hidhatti haa hiiku. Wanni kun waan sobaati waan ta'eef. Inni jiraatuun dirqamaa? Dirqamaa miti. Akka faala ta'utti faala godhaa ka wanni kun waan sobaati. Sheeritti godhaa ka Mubaarakitti sheeritti godhaa haga inni dhufuu fi mucattii keetii fi Muzammiliin jidduu waan jiru haa qulqulleessu. Kaayishii abba waa'ee si Muzammilii haa gaafa dhumatti. Lakkiin jiru naaf Muzammiliin jidduu wanni tokko naaf Muzammil obboleessa rabbi. No, Muzammiliin jidduu miti bar mucattiif Muzammiliin jidduu malee. Malee si Muzammiliin jidduu wanti takka hin jiru. Ka zoora jaalatee ati ana jedhaa jirta. Yaasmiin asiif Muzammiliin jidduu maaltu jira? Okay, kan Mubaarak yoo Mubaarak dhufe haasofna. Asiif Muzammil hariiroon isin qabdan maalinni? Muzayyam, my friend, my brother. Kaake ani ka du'u kaisi ka fu'u jee saaset. Mishi. My brother yoo jettu hariiroo obbolummaa bicha moo isa jidduu hariiroo jaalala? Inni ka obboleessa kiyya friendi'a. Ani obboleessa. Sagalee kan sirreessu Muzammil Ermooni. Sagaleen kiyya hin jiru. Amma hin jira. An obboleessa isiiti wal beeka. Faamilii wal beeka. Ani kiyya waan baay'ee akkas gaafatanuu hin qabu. An akkuma abjuun isii argeen agartee osoo isii hin barin agartee isii akkuma dubbiseen obboleessa bare. Kanaaf kun daftee faamilii isii waliin hariiroo godhattee jechaati. Hundee gajjabeeffatte. An dhaabbata gaffa geesseen. Kanaaf lakkaati wanti afaan guuttattee akkanatti fokkortuuf waan obboleessallee harkaa qabduuf jecha. An jalqaba irratti waan obboleessa qofa beekuufi miti. Waan abjuun agartee rabbiin naa kenneef agartee kalaas akka isiin tiyya taatu beeketi. Lammaffaa irratti immoo agartee an akka saafii miidiyaa kana banadhee asirraa hin boonne. Natti fuudhaa hin jenne. Feemasiin natti fuudhaa hin jenne. Feemasiin jaartii tiyyana jalatti horadhaa hin jenne. Maatitti dhaqe. Agartee maatii wajjin wal bareeni. Fakkeenyaaf obboleessa wal bare. Kana waan agartee itti amanuuf agartee akka isaa miti abbaan fedhee osoo dhufee uummata akka gochuu hin dandeenye waan beekuuf. Ufitti amanee haasaa jira jechuudha gabaabumatti. Karaa gabaabaa baay'ee bareedaatillee erga waan aganaa deemte gaafii kanaan isimaaf dhiyeessaa. Jaasmiin atamma nama wal dhabsiisuun faayidaa takkallee hin qabu. Wanti Mubaarak siin jedhe maaliif akka inni Mubaarak siin jedhe isumarraa qulqulleeffannaa. Atamma saafii fi Muzammiliin keessaa eenyu namni ati jaalattu. Jaalalaaf yookiin boruuf bultii waliin ijaarattee namni ati walitti fufuu barbaaddu eenyumni. Ani ka jaalala hin tochine tokko jaalala hin tochine ani ka Mubaarak ka ufee boo'ee ati fummaata tochi ka achi booda ka laallu ta'a malee an jaalala hin tochine. Mubaarak dhufuun dirqama waan kana furmaata itti gochuudhaaf. Because inni ka guddaa kakatee misejji guddaa ana wajji tocheera. Ani ka Mubaarak wajji community tochi. Okay, amma saafiileen abjuun si argee. Laale Yasmin. Mubaarak abjuun bada Muzammil abjuun si argee. Mucattii tana rabbumatu na fidee. Qaamaanillee hadda argee boru argee. Hin dhiisu osoo sorree mataan baafadhe malee jedha. Saafiileen nama si jaalatee siif jecha nama kuma lamarratti mana banatee boo'ee ummata Oromoo waliin waamee bilbila siinaa barbaada Oromootiyya nafuudha ani ilma keessanii obboleessa keessanii jedheen
Sigale. Mubarak illee dhufee jira. Kanaafiyyuu ati jara lamaan keessaa ani baluun jaaladhaa jettee waan tokko maaf hin kenne. Mubee abaaboo darbee yoo dhufte dhiifama waliin. You asking ati kamaa jettu duuba anaa I don't know me. Ani barbaayyu jedhaan jiru ati Muzammilii fi qoy baqa Mubarak illee dhufee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Nasri. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Arguun fedhu an hunda jaraayyuu arguun fedhu dhiifamaa ani sheerii mana keetti taanaan Nasriin obboleessi koo maal ta'e jedhee nufe malee hunda jaraayyuu arguun fedhu waliin illee taa'uu barbaadu. Nuusi arguun fedhu. Jasmiiniin baay'een jaalladha dhiisuu illee hin danda'u. Sigalee Nasri dhiifamaa wajjin kana keessa naan gadiin siin jedha akka nama tokkotti. Noo mubee ko ala kasi jaaladhu si kabajuun beektaa namatu miidhamaa jira beektaa keessattuu saafiin akka. Na abbaan barbaade miidhamu abbaan barbaade ofirraa raasu Jasmiiniin baay'een jaalladhe waadaanaa seentee jirti kakatteerti piroomisiidha hin jenne jettu kunu. An jaartii koo argitee ta'een gadda miidiyaarra baasanii uummanne jechuudha. Iyyanii iyyisiisanii ija kee duratti atillee argitee oolte. Of ajjeesuudhaaf yaadii godhe atillee dhufte jaartii keetii waliin. Maal irratti jaartii kiyya harkatti qabaniitu. Ammas harkatti qabu taanaan ammas of ajjeesuu booddeetti hin jedhu. Ala mubee xalaanni kee aduu bannaatane. Maa yoo ta'e iyyuu saafii Muzammiliin dhiisaa jenna malee sadarkaa of ajjeesuu irra gahuu hin qabnu. Amma qoy kasiin jedhu mubee dhiifama waliin gaafiin takkittii si gaafatu barbaadu. Namni kamiyyuu beektan waanuma namni qabu yoo namaan jedhan gaariidha. Saafiin qaduu tokko suufa uffatee osoo taa'u yeroo tokko miyuutu godhaa gaafii godha si gaafatu mubee. Saafiin qanii tokko suufa uffatee osoo taa'u namni hundinuyyuu suufni kun kan nama du'eetii kan nama du'eetii kan nama du'eetii jedhan. Jennaan ati ammoo Yasmiiniin dhaqxee miseejiidhaan suufni kun kan nama du'ee bichaa osoo hin taane nama sanuu ajjeesee irraa baafate saafiini. Ka fedhaan nama du'e irraa dhaaleeyyuu miti ajjeesee irraa baafate jetteen Yasmiiniin. Yasmiin saafii ammoo jaalala eegaluuf kama karaa irra jiran sana booda Yasmiin uf duuba deebite. Ati maaliif gochaa gana ga'u yookiin ammoo saafii irra hojjetu si barbaachise? Ani moo obboleessa namichi yeroo dubartii arginu nama bu'a. Kiyyaa natti fuudhaa kana godhaa sada godhaa jedha. Isa amaluma saniifan ani jalqaba saafii dhiisii saafii kana godhi saafii maaliin jenneen. Hojiidhuma isaan dubbadhe. Inni yeroo shamara bareedduu arge amala isaa kan isaa amaluma. Uummata beeka. Ijoollee yes jettee barreessuu dandeessi. Ana qofaa miti gaafa sana uummatatu komentii irratti barreessaa ture. Amaluma inni qabu dubbanne malee waan biraa wayii dubbanne hin jiru. Kanaafuu wama dhugaa dubbadhee jettaati suufa saniin nama du'e irraa ajjeesee baafate? Ajjeesee baafate hin jenneen. Mucayyoo jetti akkas jedhee Mubaarak naa barreesse suufa saniyyuu kan nama du'ee qofa osoo hin taane nama du'e irraa ajjeesee baafatee jette Ingiliffaan kennu. Haa? Yasmiin mee gaafadha biratti. Yasmiin miyuutii kee badee akka reeffate dubbadhu. Yeah, Mubarak. Assalamu alaikum. Alaikum salam. How are you? How are you, my love? I'm good. Ati tochi dubbii ka ana tochi teessanii ka uummanni tochi itti himi. Namni jaartii koo ragaan qabaan viidiyoos agarsiisuu danda'a. Namni jaartii koo natti baase tokkoffaan saafiidha. Taa'ee waan san galcheetti galee footoo kootiif jaartii kiyyaa dudduuba kaatee iyyee iyyisiisee kijibaa jedhu iyyee iyyisiisee irraa dubbataa ture isan galchu ture. Kanaaf namni jaartii kootii addaan na baase tokko kan narraa saame isa jedheera. Amma nan jedha. Kanum. Saafi. Mangistii Nasri. Kenoo Mubaarak anuu gadoo irraa qaba innuu tiyya na jalaa baafatee kaleessayyuu innuu faawoliin irra hojjetetu jira. Gadoo saniif anillee gadoo sabaatuudhaaf ta'e isaa harkaa fudhadheedhaan. Lakkin goone ani gaafa sanillee an Samiiraan intala Oromooti. Haati manaa isaa sim jechuudha. Ta mana jirtu. Intala teennaa keessaayyuu intala Jimmaa qofa osoo hin taane obboleetii teenna ta Arsiiti. Intala sikkoo Mandooti.
kabajni isiif malu godhamuu fi qabaa jedhee sagalee ta'aa ture. Viidiyoo kiyyallee hin baasaa suuraa isiif duuba kaa'ee kan isaaf duuba kaa'ee kanama biraan kenne. Ani ka dubbadhe isa kana muciyyoo tanaa intala Oromooti. Bara gartee rakkoo itti bayanii bara gartee gabbinaa bara qabeenya godhatan miidhuun hin barbaachisu je. Yoo jecha kana. Oo isaa ati itti gaafatamaa dhimma dubartootaati moo maaltu si gadi ani nama hundaafuu sagalee waan ta'uufi nama hundaaf sagalee ta'a. Nama hundaaf akkuma kiyyaati. Kinoo jaalallee tante taate fuudhuu hedduu harkaa fudhatee yennu sagalee sii ta'e Oromoon. Harkaan baasne kaakoo haadha manaa isaa saniin harkaa baasee niitii kiyya fudhatee jee. Hin baasne bar waa gumaate ajandaa isa godhatte saniif inni kinoo jaalallee tante ta Ameerikaa jirtu tuufa si erguu hedduu tasilaa ati waa meeqaaf yaaddee karoorfatte si harkaa fudhate kinoo. Si Oromoon sagalee sii taate amma. Lakki hangaafa sansamee haadha manaa isaa hangafaati sagalee ta'e narraa hidhattu Mubaarakiin Samiiraan narraa hidhattu. Atu isi sagalee taate isin maa Samiiraan mana gaafa sagalee taate sun maa sagalee siin taadhaa inni Yaasmiin isirraa fudhate. Lakki narraa fudhatee bira hin geenne waan ta'eef narraa hidhamuu qaba Mubaarak. Jaalalli jaamaadhaan asii isiidhuma gaafadhu. Nafeeti haala wasaana. Lakki Mubaarak sin fedhe osin jette ani wannan nasi godhin jiru nan deema. Ammatti saafiin jaartii isaa fuudhee of jalaan qabu itti naa'ima Yaasminiin. Isuma bira jirti lachuu sadanuu ta Mubaarak. Dubartiin sadanuu ta Mubaarak ta inni fuudhee sadanuu bira. Waa'ee fudhateef hin fudhannee miti Mubaarak ila qo'ee isaa fi ila akkasii miti Mubaarak ka jedhe bakka waa. Jasmine is my life. I love you Jasmine. Yasminiif Mubaarak mee wal dubbisa. Jasmine. Yes. Akkasi jaaladhu sitti meera miti. Talk English, please. Okay. La afaan Oromootiin dubbadha afaan Oromoo. I miss you. Me too, thank you. Si jaaladha. I love you, okay? I love you. Thank you. You are my life. All right. Maal barbaaddees? Amma inni ka jedheeni si jaaladha boruu si barbaada bultii si waliin ijaaratu barbaada. Ani nama kana durallee muuxannoo qabu. Dubartii lama sadillee akkaataa toratan akka gaariitti beekaa jedheen. Hayyi akkas taanaan itti yaadaa jetteen isiillee. You are my love or no? Yes. Itti minasre. Afaan maaliitiin dubbatu? Okay. Qoy. Amma saafin garaa isaa haa kutatu asitti. Saafin afaan Oromootiin. No afaan Oromootiin ani saafii hin fedhu Mubaarak fedha. Haa jettee afaan Oromootiin dubbattu. Wanni Mubaarak dura dubbate hundinuu soba waan ta'eef afaan Oromootiin ani saafin fedhu Mubaarak fedha jettu hundi. Please Jasmine, don't say by afaan Oromo language. His man is crazy. Still go to his man is crazy, but he go dining. He go dining. Okay, don't say by afaan Oromo. Saafin obboleessa keenya sadarkaa kan hunda shiraxatu maqamaa jirare. Toroo ayidellum gaarii. Look, Nancy, you see racist talk, you know? I don't know. You see, he serious talking. Okay. Don't say by afaan Oromo. Ila, Natri, jalqaba irratti mana kee jirraami. Akkuma barbaade namni agartee mataa gubbarratti nama udaanu fakkan fiine kabaja mana keetitti godhi tokko jedhe. Carraa namaa kenni namni carraa sana eeggatee mootirraa ka'ee dubbatu. Sanii miti nutillee asii ol wanyalaal. Amma booda namni tokkollee miyyuutii osoo carraa isiniin kennin hin dubbatina. Amma karaa gabaabaa. Muzammil ati waan jettu qabdamoo daayirektilii isin sadiin keessa murtiin tun eenyu akka barbaaddu haa gaafadhu. Yaa waan jedhu qaba. Jedhe. Jalqaba irratti Saafii fi Mubaarak abbaa ilmoo ta'uu fi hin dandeetti Mubaarakii miicattiin. Saafin nama agartee akaakayyuu ta'uuf. Muzammiliin bira taa'anii Jaasmiin jaalanna gizee jedhan
Micattiin abbaaf akaakayyuu maal itti gooti? Kuni isiin illee kana ilaallatti. Kanatti aansee immoo maal jechuu barbaada beektaa? Laal kakadhee. Micattiin tuni Mubaarak illee akkanumaan afaan isa alba'a. Saafillee akkanumaan afaan alba'a. Akirri isii kama wajjin deemnee agarru. Eenyuun biratti Muzammiliin biratti. Kana qofa wannan jedhu. Ayya bareeda. Amma yeroo dheeraa gubuun barbaachisu Yasmin as biratti dhiifamu afaan Oromootiin dubbatta. Yasmin, please come back. Love is power, okay? Yeah, money is power. Love is power. Today. Ayya rakkoo qabuma. Jecha siin amma jettee kaate garuu jecha siin amma jettee kaate yes isa siin jettee waan an gaafadhe irratti saafitti himin. Saafii qalbii qabsuun barbaadu. Ani akkasirra afaan Oromootiin afaan inni dhagahu sii galee maaliif booda saafii Ingiliffa wallaaltanii waan hin taane naa torogomtanii loo jedhe dubbiin kun dheerataa deema sii galee babal'atuu danda'a. Muzammil amma irra bilbilee jeeqaara mucattii illee garuu saafii. Amma kinoo reefu Mubaarak jettee ati gannitti dawwalu kunoo amma immoo qajeela kinoo isaa dawwalte. Jasmine, bye bye. Muzammil akkanuma achi deebi'ee malee Muzammil sitti hin bilbille. Kana shakkiin goone. Jasmine yoo jiraate miyuutii kee banadhu yeroo tokko gaafii kana qofa nu deebisi ajandaa kana asumatti haa goolamu. Bakka. Jasmine, please come back, please. Jasmine miyuutii kan kee banadhu. Siigalee badawannaa kan kee as deebi'i. Jasmine ana wajjin haasoftaa koo isii ol baasaa isii warra dhiiraa wal bira isin kaa'ee xiqqoo. Maaliif saafii gubbaa sanii hambisee Muzammilii fi Mubaarakiin jidduu kaa'e waan adda illee fakkaataan jechaadha. Jasmine miyuutii kee banadhu. Sorry. Mubaarak ittiin meetii si jalaa dhageettii mattiin. I love. Jasmine. Maal kolfita Saafii? Maaltu shaagalee? Saafii maal kolfita? Maaltu shaagalee? Maal beeka? Saafii maal kolfita? Ingiliffatti kolfaara. Afaan hin beekne akkasuma rakkisaadha bar. Jasmine. You are okay? Meetiin bakka I'm okay. Isiin dhufte bakka amma isiin dhufte. Mubaadillee miyuut godhadhu. Saafii illee Muzammil illee sorry. Isin sadiinuu jalqaba irratti akka jaarsa tokkootitti nageenya keessan barbaada sii galee. Akka wal dhabdan hin barbaadu. Sababa kan akka namni wal galaafatu hin barbaadu. Kanaaf Yasmin as jirtaa. Na dhagaartaam Yasmin? Yes. Gaafii as gaafadhu kana kiliir gootee deemtu. Laal. Ifa gootee waan jiru deebista. Saafii illee dhagaa yaara. Muzammil illee dhagaa jira. Mubaarak illee dhagaa jira. Jara sadiin keessaa ati eenyuun jaalatta? Eenyutti heerumuu barbaadda? Eenyutu fuuldura kiyyaaf, fiicharii kiyyaaf namni kun anaaf nama gaariidha jettee yaadda. Maal jechuudha? Short and brief. Gaafii gabaabaa. Mubee milis godhadhu. Gaafii gabaabaa. Bakka. Maaliif sababa kan kee namni wal dhabuun qabu. Saafii illee nama boruuf si barbaada. Mubaarak illee hin jaaladhaan jedhu. Muzammil illee nama abjuun si arge. Si galee karaa gabaabaati ijoolleen tunni obboleewwan kennaa. Okay, inni kan Mubaarak buusisee jaartii isaa kan deebisee moo kan hin deebisne? Hin fuune durayyuu Mubaarak ima bira jirti. Hin jirtu jedhe Mubaarak jaartii hin qabu. Kinoo Natti baasaniiru. Nasrii natti baasaniiru. Iyyanii iyyisiisanii natti baasaniiru. Hin jirtu. Si galee? amma okay jaartiin Mubaarak haa jiraatu baattu kuni biizinasa keetii miti Yasmin si galee ati kan Inni ka jedhee jaartii kiyya ka fu'atanii ka jedhe look ani ka wadaa ka qabee jaartii kiyya ka fu'atanii ka du'u jenna okay ati hin du'ini jedhe because Oromoon baay'ee ka du'anii atillee ka hin du'ini jedhe ani isa akka du'u. Mubaarak ofii dhaggeesneefi Eeyyeen. Na jaallatti. akkasii Yasmin Yes, inni ka hin du'ini ka jedhe.
Okay, eenyu nira. Tadaa eenyu kaati filattee jara sadiin keessaa eenyu teeruu barbaadde eenyu filatte. Oromoo kuma jaatama ka inni saafii irra fu'ate jaartii isaa. Inni ka ufe ani jaartii isaa inni ka hundu'aa jedhe oh sorry ka hindu inni jedhe ani isa mubaarak. Okay jennee ka Jettee wajji. miti. Okay, yeroo sana akkas jettee mubaarakiin abshir jettee abbarataa ta'aa turte isaati. Ka wajji Okay. dubba ani mubaarak every time. Waliinaa saarran keessan. Keessaan saafii waliin illee naasoftii waan guyyaa meeqa I love you jedhee barreessee raafe. No, everybody I'm not okay. Kuno. Kuno. Okay. Qalbinni kana waliin jiru. Okay, okay, okay. Akkana Inni immoo mana hamaan hin arge jedhaa jiru. Namni mana hamaan arganii zaahiraan wajjin jiraachuu miti waliin arganu. Okay, ayyee. Oya. Eegneerra manaamicha. Laal dhaga yamma akkana qaba. Baay'ee qoo'ee mubee yeroo tokko Qoy, qoy. muzammil. Laal an jaasmiinin rabbi tunaa kenne iyyuu sii galee osoo atuu fuutee hayaata kee guututu dammaramaa garte jiruun kee guutun gaafa san achi bada jechuun. Ani nama ammanaa man arge ati fuutee jaartii godhachuu jechuun kun agartee seeruma shari'aa keessatti dayyuusa agartee jaannatallee hin galu. Kanaafuu ani akkasii kanallee naasa'uu dirqamaanuyyuu hin fudhaayyuu jaasmiinin. Si galee yoo ati mubaarakis tahee Isin sadiin isin Ameerikaa jirti, isin sadiin kun Dubaay jira, kun Suudii jira, kun Makkaa jira, kun Riyaad jira. Nasri Dubaayin dhufaa jirti mucaan na bira. Amma deebiin qabdu Jasmiin. Eenyu filatta Mubaarak? Namoomna qabu No, dubbatamoo saafi qabna aadaa takka jettee gatarta amma taraan keetti saafii dhiifama. Jarri cabsanii dubbatan. tokkoffaa wanni muciyyoon isiniin jechaa jirtu saafiin amaan kun waan mubaarak jedhe kana qabaasiin jechaa jirti Nasri Aanolee. Waan kana Deebisee jetti nama jaartii kuma Mubaarakii jahatama fudhatee. irratti haadha manaa isaa fudhateera hin fudhanne jedhiin. Tokko saafiin nama ajjeesaa nama hin ajjeesne nama hin tuquu waan hin qabu yoo ta'e ajjeese waan hin qabne yoo ta'e hin qabuu lafa kaayyate. Eegas anaa fi mubaarak hedduu akkasitti nama barbaaddu haa filattu. Okay, laal osoo ati dhageettu afaanuma Oromootiin itti siima. Jaasmiin laal Mubaarakii wanti inni siin jedhe kun dhugaa miti. Ani jaartii isaallee ta fudhadhe hin qabu. Jaartiin Mubaarakii bira jirti. Ani saafiin ammatti kophaa jira. Kan jaaladhu si'i. Mubaarakii sababa gadoo kana na baatuudhaafi sitti dhufee siyaasofsiisaa jira malee ani jaartii Mubaarakiin jalaa fudhadhe takka illee hin qabu jedha saafiin. Jaasmiin. Beeyna dhugaadhaa jedhi lafa kaa'e kataan jedhu malee nullee hin beeyna. Maana bira jiraate ammaaliif beekata jalaa baate sun Isan jedhi. sila saafi ansi amana garuu Okay, Nancy. Mubarak, you single is there. Okay, Jasmiin. Yes. Jasmiin Mubaarak Ingiliffaan naasoo itti kanas dhageessettaa miutiin irraa godhe abbaarti. saafiillee akka beekuuf biyaasa afaan Oromooti maaf. No, Jasmiin. But Saafi asii turguma ayyaa afaan Oromooti sii deebisa jarri. I love you. Afaan Oromooti bilis afaan Oromooti naa dubbatan. I love you more than my life, and you are my love and my life. You are my everything. But say I love Mubarak. Okay, Jasmine. Okay. nuti kana booda yoo mubaarak ingiliffa haasa'e hin jehin alaal. Okay, Mubarak amma booda Ingiliffa haasa'e. Ammaaf saafiidhaan hin Gaafatu gaafatu. Jasminin. Mube ishi sii gaafadha mube takkitti qoyat saafii torgoma waan atamma ittiin kana jalqaba. Saafi Mubaarak ammallee hin kaadaa jira dubbii. Si galee dubbii wal keessa qofaa jira. Isiidhaan anatu si jaalata namni dhugaan si jaalatu ana qofaa. Saafiin ammoo intala na jalaa fudhate agarraatu isa bira jirti. Anillee ammoo ragaa sii baa jennaan anallee afaan keessa na bayaa jira Mubaarak jechaadha. Maaliif mujattiin na biraa deemtee jirti eessa akka jirtu atiin beeytaa naan jedhaan amma dhugaa dubbatuuf qabri xiyyaafatan nama. Mubaarak san malee iyyuu lama qabaami sadaffaa jalaa deeme. Mubaarak dubartii sadaffaatu jalaa deemu akkam. Tayyib Yaasmin inni sadaffaa buufachuu barbaada isiin hin beetii waan akka isan. Okay, isiin gaafa filannoo keessiiti. Filannoo keessiiti. Jechuun isiin filannoo haa taatu ila filannoo walaa Mubaarak jaaladhaa walaa saafii jaaladhaa takkitti taanaa gaafadhu. Lammii maan bistare.
Muzammil kee tan jiru walaayyuu zeeroo no. Ani isaan wajjin rabbal kaaba. Anaa miti surreeti yaan dorgomti jedhu lamaan. La ammati Mubaarak Muzammil inni zeeroon hin baasin jedhi saafi inni akka nama tokkooti kabajaan dhufee naamusa manaallee eegee taa'ee dhageeffataa jira. Sii galee kanaafiyyuu wal nama sadii hin dorgomaa dhiisi. Mubaarak illee taate inni bayyate dhiisi Muzammil taajabbiidhaa siin jedhe walaayyuu baromaa keessa hin jiru. Namni muciyyoo tana narraa kallattii harkaa fuudhe Mubaaraki. Usmeen agalchi. Usmeen agalchi Muzammil inni narraa buusi nama dhugaa dubbatuun beekaan. Wanni si fakkaata. Ati filatteef yookiin dhiisteef miti barnu amma dhugaadha ka barbaannu malee nama sii dubbatu miti saafi yookiin nama sii dubbatu miti nama Mubaarak dubbatu miti nama Muzammil dubbatu miti ka barbaannu bar. Namuma waan kana kaaseeyyuu mee Usmeen dhugaa dubbatu sitti waan si gargaaru jira galchi. Usmeen as jala jira. Abaaboo argaara.